Salaamu alaikum yaa jamaa islaamaa seenaa dubartii irraan see deebi'a ammas jaara hojiidhaan mul'ise obbolummaa barbaadee dubbisi hanga baabseen hima. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qophii ajaa'iba isaa isinii qabadhee dhufadheen jira. Warri mana kanaaf haaraa taatan like subscribe godhaa. Gaaffiif deebii ustaazota adda addaa isinii qabadheen dhufe. Gaaffiin inni jalqabaa muslimni hundi Maaliif moolida hin kabajne jedheetin gaafadha. Mee waa isaan deebisan walumaan ilaalla. Barnoota ajaa'ibaa irraa argattan. Ustaazi baga nagaan dhuftan. Mawlida kabajuun Nabiyyi keenya irraa alayhi salaatu wassalaam hin argamne. Sahaabota isaarraa illee hin argamne hin dhaga'amne. Osoo mawlida kabajuun diin keessa jira ta'ee silaa Nabiyyiin keenya ofii isaatii kabajee sahaabonni isaallee kabajanii itti ajaja ture. Kana irratti Sheekh Saalih Al-Fawzaan, Hafizahullah, mawlidni haraama ta'uu isaa irratti qabxii gurguddaa 4 kaa'ee jira. Mee mee waliin haa laallu, obboleewwan keetiif illee share godhi. Inni tokkoffaan, Annahu bid'atun fid-diin. Inni diin keessatti waan haarawaa argamsiisuudha. Namni diin keessatti bid'aa argamsiise ammoo hojiin isaa deeffamaadha. Bid'aan gara jallinaatti nama oofa waan ta'eef warri kabajanu illee ragaa itti hin qabanu. Inni lammaffaan ammoo ummata Nasaaraatti fakkaachuudha. Akkuma isaan guyyaa dhaloota Iisaa kabajanu jechuudha. Isaanitti fakkaachuu irraa ammoo dhorkamnee jirra. Inni sadaffaa ammoo moolida kabajuu keessatti munkaraata muharramaata garagaraatu jiru. Waan jibbamaa, waan haraama godhame. Akkasuma keessaayyuu shirkii gurguddootu keessatti argamu jedhan. Isaanis kan akka Rasuula waammachuu, isaan irra gargaarsa barbaadu, akkasuma shi'rii walaloo garaa garaa kan achi keessatti geggeeffamu Rasuula faarsuu keessatti kan daangaa darbantu jiru jedhan. Inni afraffaan ammoo annahu laysa fil islaami illaa ciidaan. Islaamummaa keessa ciidni lama malee hin jiru. Kana lammaaniin ala namni ciida biraa fide ammoo waan haarawa bid'aa argamsiisee jira jedhan. Kanaaf sababaawwan gurguddoo kana afraniif mawlidni haraama ta'a jedhan. Obboleewwan keetiif share godhi. Ustaaza keenya hedduu galatooma. Sheerii ni goona abshiraa. Hedduu galatooma nuuf ulfaadha. Warra mawlida kabajuuf ergaa guddaa dabarsitanii jirtanii daliilallee fiddanii jirtan. Ustaazi Rabbiin biratti maaliin madaalama ilmi namaa? Maaliin madaalama? Kanarraa hafe mee ammas nuuf dabalaa. Baarakallaahu Ilma fiikum. namaa biratti bareedina fuula keetiitiin, baay'ina qabeenya keetiitiin bakka qabaachuu dandeessa. Garuu Rabbiin biratti bareedina fuullaatiin, qabeenyaan hin madaalamtu. Rabbiin kan inni ilaalu bareedina kee, qabeenya kee osoo hin taane qulqullina qalbii keetii, hojii gaggaarii ati qabdudha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan, Inna Allaaha laa yanzuru ilaa suwarikum, Rabbiin gara suuraa keessanii hin laalu, wa amwaalikum, gara qabeenya keessanii illee hin laalu jedhan, walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum, gara qalbii keessaniitii fi hojii keessanii ilaalaa jedhan. Maashaa Allah ustaaza keenya rabbi isinirraa jaallatu. Ammas immoo gaaffiin biraa wanti rabbiin baay'isaatii dalagaa nuun jedhe maali? Kanarraa ammas nuuf himaa. Wanti Rabbiin baay'isaatii dalagaa nuun jedhe maali? Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Rabbiin Subhaanahu Wa Ta'aalaa akkana jedha, Yaa ayyuhalladhiina aamanu idhkurullaaha dhikran kathiiraa Yaa warri amantan Rabbii keessan faarsaa, isa zaakkaraa, faaruu, zikrii baay'ee ta'e jedha. Ibnu Abbaas kana irratti maal jedha? Rabbiin waan tokko ajajee waan sana daangaa itti godhu malee hin dhiifne jedha. Haala udhrii keessatti immoo udhrii kaa'uuf malee hin dhiifne jedha. Zikrii ammoo daangaa itti hin keenye. Baay'isaatii na yaadadhaa jedhe jedha. Akkasuma ammoo haala kamirrattuu gochuu dandeessu jedha. Fadhkurullaaha Qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubikum Rabbii keessan faarsaa haala dhaabbataa taataniin, taa'aa haala taataniin, akkasuma ammoo cinaacha keessan irratti hirkataa haala taataniini jedha. Rabbiin warra baay'isanii isa dhaakkaranu keessaa nu haa taasisu. Maashaa Allah ustaaza keenya wallaahi barnoota akkaan barbaachiftuu nu yaadachiisaa jirtan. Mee ustaaza keenya adabbiin jabaa biyya duniyaa kana irratti maali? Maali inni mee kana irraa nuuf ibsaa. Keessa gaggalchaati Rabbiin barakaa isin haa godhu isin dhaggeeffanna. Adabbiin jabaan biyya duniyaa kana irratti maali? Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Yaquulu Ibnul Qayyim rahimahullaah Ibnul Qayyim Rabbiin rahmata isaaf haa godhu akkana jedha Qixaaxni jabaan biyya duniyaa kana irratti an yamsaka Allaahu lisaanaka an dhikrihi Rabbiin zikrii isaarraa arraba kee hidhuudha jedhe. Wanti shayxaanni ittiin nama hidhatu dura zikrii Rabbii nama dagachiisuudhaani jedhe. Yeroo zikrii Rabbii si dagachiise arraba kee hidhatee jira. Arraba kee hidhannaan ammoo qaama kee hundayyuu hidhatee jira si injifataa jedhe. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti jedhe istahwada alayhimu shayxaanu fa'ansaahum zikrallah. Shayxaanni isaan irratti moo'ee isaan hinjifatee zikrii Rabbii isaan dagachiise jedha. Ati garuu yeroo hunda Rabbiin kan zaakkartu taanaan shayxaanni sin hinjifatu situ hinjifataani malee. Rabbiin warra yeroo hunda isa yaadatanu keessaa nu haa taasisu. Namni jaalala Rabbii goonfachuu barbaade zikrii Rabbii haa heddummeessu haa jabeeffatu. Maashaa Allah ustaaza keenya rabbi isin irraa haa jaallatu barakadhaa ulfaadhaa mee namni zikirii galgala jedhe yoo du'e jedhee jannata galu yoo guyyaa jedhee du'e jedhe jannata seenu irraa nuuf himaa ustaaza keenya qaali barakadhaa. Zikrii kana jedhee ka'ee du'e kan jannataa taha dhaggeeffadhu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan namtichi guyyaa keessa zikrii kana jedhee osoo hin dhiin yoo du'e warra jannataarraa tahaa jedhan. Akkasuma ammoo galgala jedhee ka'ee osoo hin bari'in yoo du'e warra jannataarraa tahaa jedhan. Dhaggeeffadhu. Sayyidul Istighfaar jedhama. Allahumma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana abduka wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu a'uudhu bika min sharri maa sana'tu abuu'u laka binicmatika calayya wa abuu'u bidhanbii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta. Isa kana haffazi. Yuutuubii irra sarchii godhiitii sagaleedhaan dhaggeeffadhuutii haffazi yoo hin beektu.